خنافي واي واقع فتاة واقع فتاة دالا نما وقد من يرمودا أكمل لالا خنافي إما واقع فتوم ما وجه والقبته قرآن كرم خيست دوات كوكي ست برسيسان برتو ترى قرآن ربي فلان شرودان رافول إيش ريدر بودان من مسلمة شاشمن دمك أكسم غافي مرجع غافتها جرا قرآن سجران حقته مخيست قرآن غازيته قرآن غازيته قرآن غازيته قتة خن سياران عارف مخيست مجاملة نتاتون ويا أنغو خيست لغا جرت ولتي مداف لغا جرت ولتي مداف مجاملة نكنا نتاتوج مجاملة أكنا ديسا وري هو قصر جرتن هو قصر قدار جرتن أوروميا فدرال رجرتن مجاملان هنتاتو مجاملان أكاتا قبدي قرآن نغرتي سغران حقتمادا إرغان جبان كا أوروميا راغدين دبر إرغان جبان صدركا فدرال الرا من مريد إسلامنا تنكا غدين دبر جلا خنا وري غدينا قفت تجنقمون إرغان كانان تاتو خناف سرت واي جمعتي في واي قرآن جرمو maqaa waaqeffatummaatiin quraana sagaraan haqatamu quraana ciramu quraana siyaaraatti aarfatan odoon dubbannetti aangoon akkanaatis isinirraa haaftu jechuun barbaada. Aangoon akkanaa nutti haaftu nurraa haaftu aangoon akkanaa dhugaa jirtu gabbuusaa mujaamalaa dhiisaa qixa sirriitiin hawaasni isin hooggantan hawaasa jummaa harkatti fajaajeessan hawaasa quraanni rabbi harkatti ciramu khana dhugumatti gartee yoo bira dhaabbattanii sagalee takkaan ibsa ajjannaatti baaftanii waan isin irraa eegamu gootan malee namni kun ifiif callisa malee ban namni wayii beekaa beeki ifiif callisa namni kanaaf ergaan kun qixa sirriitiin bakka gahuu qaba ergaan deeggaramuu qaba waa'een dhugaadhaa dhugaadha waa'een dhugaadha jechuudha. Namtichaatu guyyaa lolaa horiin haamoraa ooluu jedhan horiin silaanitti ifamaa qoonqoo itti kennama guyyaa lolaa horiin haamoraa ooluu jedhan duuba lola hamaa seenee beeki duwwaasaati. Kanaaf waa'een jummaa xiyyeeffannaan jabaan irra kennamuu qaba. Waa'ee maqaa waaqeffattummaatiin naannoo adda addaa irratti quraanni rabbii gartee gaa keessattuu daaroo labuutii fi hawwii guddinaa irratti quraanni ciramaa jiru quraanni sagaraan haqatamaa jiru dhiibbaan ummata islaama irra godhamuu bira kutee quraana irra godhamaa jiru amantaadha waan ta'eef wanni kun amantaa balleessuudhaa fi amantaa irratti aggaammachuudha waan ta'eef abbaan fedhe harka keessaa qabaatus mootummaan harka keessaa qabaatuun beekamaadha. Kanaaf sirritti manni marii dhimma islaama harkaa qaba waan ta'eef kanarratti callisee odoo harka keessaatiin dhiibbaan jiru sagalee takka hin kennine usee taa'uu hin qabu. Hawaasni isaan hoogganan kana caasaan achi keessa miidhamaa jira. Hooggantoonni maqaa kanaaf caasaa mana marii dhimmoota islaamummaadhaati jedhan achi keessa sheekan miidhamaa jiran achi keessa quraanaa gubataa jira. Odoo caasaan isaa achi keessa rakkataa jiru hawaasni manni marii dhimma islaamaa hoogganu achi keessa rakkataa jiru quraanicha keessatti sagaraan haqatamaa jiru sagalee takka kennuu dhabuun kuni gartee gaa waan ta'aatii miti. Nutis caasaa mana marii keessa jirra hogguun haasa'u caasaa mana marii keessa taa'eeti kan hin haasa'u sagaleen haasa'u kun sagalee caasaa mana marii ta'eeti kan hin haasa'u jiran caasaa mana marii dhimma islaamaa itti gaafatamaa da'awaa fi leenjiiti kan hin haasa'u jiru caasaa keessaa achi baheeti miti. Caasaan keenya akkanuma walii qabaa namni caasaadhaaf nu himatu kan gubbaa taa'u quraana gubate irratti quraana gartee gaa ibiddaan gubate quraana sagaraan haqatame irratti odoo miseensa isaanii taanee jirru bahaa waa'ee mujaamalaa waan jedhamu keessaa bahaa dhugaa jirtu lafa haa isin jechuun barbaada. Asumaanuu da'awaa magaalaa hirnarraa godhame aanonni hundi fakkeenya guddaa
aanonni hundi fakkeenya guddaa godina keenyaas tahee godinni oromiyaa keessa jiru hundi fakkeenya guddaa waa'ee jummaa irratti laala sheekan gootota sheekan magaalaa hirnaa daa'ii sheesan aliyyiitii fi imaama keenya guddaa Sheekh Abdallaa Daawudoodha hedduu galatoonfannaa ergaa bareeda fakkeenya ta'u akka islaaman labsuu keessaniif dhugaa jirtu lafa kaa'uu keessaniif أفضل الجهاد كلمة حق عند سلطان جائر سنتنا دغامي آلان جهادا كلمة حق على فخاو بك جائر موتي جائر برت الدنيا خنا فرغاني تا ودو اكبيه خنيان تنجو خناف ارغان كيا خنا فكاتا شير غودا سغليت يتان لي شير غودا خيستمو سغلي شيكن كينياسن شياسان شوتي في akkasuma gartee gaa Sheekh Abdallaa Daawudoo sagalee ergaa addunyaa taatu ergaa mana mariitiif taatu mana marii oromiyaa irra jiruuf taatu mana marii federaalaa irra jiruuf taatu akka oromiyaatii fi akka Itoophiyaatti akka addunyaa islaama addunyaa keessa jirutti illee ergaa taatu dabarsan barakaa sheekan keenya sirra haa taasisu jechaadha dhaamsi kiyya kana fakkaata شير قولا اي مسكينة والله شيء من جوسان شير قولا اسنين جنة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته